Amajjii guyyaa woboo seensa barhaarayaa gaafatii kif gootummaa irbuu bara mootota abbaa irree darbuu abaaramaa mootii ziyaabbarree jirri lachuu hamaa qabsoo saba keenyaa gochuu dhabamaa murteeffatan murteessa dhumaa duula abboota irree duura kara lamaa lachuu ofirraa qolachuun of oolchan dhabamaa akkasiin amajjiin guyyaa woboo tahee baraan kabajama kabajaa guyyaa woboo akkasiin amajjiin alaabaa gootummaa gad dhaabbatan faajjii gaafa irree roobaa ifee dukkaneesse gaafa abboonni irree duulee wal qindeesse goonni ilmaan sabaa daangaa kabachiise hin dheessin sodaa humna ofii ilaalanii onnee gootummaatiin daangaa sararan micireen gootummaa gaafas facaafame lafee gaafas cabdeen daangaan ijaarame lubbuu deebii hin qabne warri sabaaf laatani abdii bilisummaa dhiigaan magarsani gootonni kaleessaa warra biyyaaf dhabne lubbuu sabaaf kennantan jijjiirraa hin qabne goota akka elemoo jaalgadaa gammadaa buriisof maammoo jaalladhii gammadaa warra yaadannoon isaanii nutti dhiise madaa goota laggee wagii urjii lola keessaa goota sodaa hin qabne alamuu qixxeessaa jaalbaarof guutamaa akka aaneesoo waare badhoof hundeefaa warra lubbuudhaan tare goota taaddee birruu jaalladachoo baruu dhiigaan barreeffatan galmee seenaa barruu abishee garbaaf goota bakar waare wareegama keessaniin dhaloonniif bare jaalmagarsaa bariif jaalgadaa gammadaa abbumaaf yaggazuu falmataa caccabsaa faafam dooyyoof jaalle marii galaan warra siidaa tokkummaa shinniggatti jaaran lafeen keessan cabee haalattu kaca qorsaa dhiini keessan jigee bilisummaa magarsa tokkoof lama miti keenya kumaatama warra lafeedhaan cabee gadhaabe oromummaa bineensi gamaf gamanaa gaafa qarrifaa nutti qare isintu lafeedhaa cabee gaasaa danqare isin yaadanna goottan kaayyoo ganamaa daandii keessan buunee jiranus hin faana gumaa keessan nutis bilisummaan baafna isin faafamtoota warra seenaan faarsu warra dhugaa sabaa boollaa qotee baasu bu'aa dafqa keessanii dhaloota biqilche harmeen oromiyaa kumaatama deesse bara baduu hafee baran banne bada woboon balleessaan impaayiraaf aada akkuma kufan mootonni kaleessaa woboon jiraatee diina barbadeessa woboon tasan badu ofin dhamaasina abdii hin dhugoomneen of hin gowwoomsina hogguun gad jedhu yaadannoo goototaa suuraa isaaniitu na duraa mul'ata xurree daban qabni yayyaba waan jabaa abbaan irree ammoo afaan qawween cabaa kaayyoon isin eegaltan nun xumuramuu qaba warra qabsoon haqaa isaaniin daraare warra sabboonummaan dhaloota ijaare isin hayyuudha gootummaas qabdanii daangaa oromiyaa dhiigaan sarartanii ayyaantota isin warra waaqni eebbise warra biyyaaf loluu dhaloota dhaalchise abjuun gootota kalee mul'anni shinniggaa aabaa woboodhaan argata hiikkaa lubbuun harcaatullee akka baala mukaa irraan dabnu nuti galma kaayyoo dhugaa irraan dabnu nuti galma kaayyoo dhugaa bilisummaa barbaacha warri manaabe lubbuu ofii takkittiisumaaf jecha dhabe dantaa ofii hin goone kan sabaa gararraa dantaa ofii caalaa biyyaatu mararra mararteewwan koo goottan jaarraa kanaa biyya abbaa keenyaa numaatutti aana gadaamessi harmee lakkuun dhala ishee keessa ammoo takkatu adala ishee akkasiitu kaayyoo dhiisee gala guyyaan kun irra guyyaa goototaati gantuun seena hin qabdu maaltu yaadataati egaa isin gootota waan maraa iyyaantummaan keessan faana keenya jira jabaadhaa woboo koo fuuldurri keenya ifa guyyaan bilisummaatis wareegamaan dhufa biiftuun isin lixxeef hin teenye deemsa dhaabdanii dukkana keessa joortan gufuuf dhagaa yaabdanii qoraattiin isin waraantee biyyooyyoo isin gubees deemsa isinitti dheeratee gufuuyyoo isin hubees hin dhufa barri tokko barri aara galfattan jajjabee faana awwaara akka joortanitti naftan lafeen goota darbee isa gootota arraa utubaa hin jigne ta'e oromiyaa ijaara lafeen gootota cabee dhiigni isaa xinniqa xurii gabrummaattis dhiiga isaatiin dhiqa biyya koo oromiyaa biyya lafaaf lafee arrallee keenya hin taane kumaatamne kufee dhaabbannee haa tikfannu daangaa hamma daangaa har'aas akka hin taane akkuma kaleessaa oromoo jabaaddaa firii keessan tiksaa oromoo jabaaddaa firii keessan tiksaa